Daqiiqaa 5 na eegi sii deebisaati daqiiqaa 5. Ayyee baarakallahu fiik Romaana. Assalamu Rummaana. alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu iskiriinshuutii godhaa. Kan diyyannillee hatta iskiriinshuutii godhaa. Ayyee inshallah birri Itoophiyaa birri 5000 hin ergaaf kan naman galchaaf inshallah. Rabbi Duniyaa tee keessa rabbi barkaa sii haa ka'u Rummaanaa. Akkaawuntii kaa'ee taa'uun oolu waan ta'eef rabbii jedhaa koppiliin godhaa vaariyaalii kana ajjeeseera. Nan buusa footoo kaafadhaa hundi keessan iskiriinshuut godhaa amma amma kaa'uu hin danda'u. Vaariyaalii ifaajee dhuma keessantu bada. Isinii galee? Kalas bakka kaasi kaasi ngaa iskiriinshuutii sekendiin takka ngaa madabba. Aye jazakumullahu khairan barakallahu fiikum. Rummaana rabbi sirraa haa jaalatu rabbi barakaa si haa godhu. Sinaan yaa Sinaan dubbadhu haadha. Walaa ustaasi birrii Saudii birrii 5000 gashaa fi nama haadha isaaf abbaa isaa ajjii fidu rabbiin haa godhu du'aayi naaf hadhaa. Birrii Itoophiyaa birrii meeqa ta'a? Birrii Saudii birrii 5000. Beeku Birrii garuu. Itoophiyaa birrii meeqa? Ergixenyaanis? 20,000. 200,000. 22,000. Adda baafadhaa adda baafadhaa ustaaz. 500 jechuu barbaadde fakkaata 500. Sana badda baafataa baran. Ustaaz Abu Muazin Naases. Abu Muazin Naases Mubarak kan mooditeeran qabu kama naase. Allahu akbar. 500 Su'uudiitii jedhan ijoolle. Ambar 5000 jennaan saniif adda baafataa dha uummanni kun tanoo barreeffatee deema. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Maal jette Sinaan mee du'aayi maalii naa kadhaa jette haadha kiyya? Baateetti waanuma isheen jette godhaafi. Rabbi muraada kee sii haa guutu. Rabbi muraada kee sii haa guutu. Hajaa tee mara rabbi walis sii haa qabu. Rummaan abuu isaatii Abu Mu'aaz hin galchaa bakka san ijoolle. Abu Mu'aaz habaaboo ol darba. Ayyee akkana kunoo. Yoo waa kennitan malee hin seentan warra Ameerikaa yoo akkana cinqa yoo muddamsiisanii akkana waa harkaa fuudhan malee aangoo itti ilaallatan malee. Akka salphaa waan kennu. Rabbi yaadaa muraada isii nuu haa guutu bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi hajaa isii walitti haa qabuuf. Isiin riyaala 500 nuu kennite waan san caalaa rabbi haa kennuufi. Sabboontuu Shawaa. Sabboontuu Shawaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee Ustaz anillee 10,000 galchaa fi haadhaaf abbaa kiyya rabbi akka naa qajeelchu du'aa naa godhaafi. Yaa Rabbi naa qajeelchiif Rabbii kiyya Allahumma hadiihum yaa Rabbi. Akkana kunu akka Rabbi naa qajeelchuuf akka Rabbi naa araaramuuf kun ergaa addaati. Haadhaa abbaa kee Rabbi sii haa qajeelchu. Hidaayaa onnee isaanii keessa Rabbi haa kaa'u. Rabbi nuu haa awwaatu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Jazaakumullah kheer. Mubaarak. Ummata lazzabinaa. Kaleessa kee madanu jira. Kanaafan dhiise. Hadhatti dabarse jechuudha namaa walitti bu'uurisuuf. An sagantaa qabadheen dhufe yoo geemni jiraate isin deemaa rakkoon qabu. Nummoo obboleettii keenyaaf gargaarsa guurra. Yoo gargaarsichi quubsaan taane lamatti hin deebi'u waan ta'eef itti fufuu keenya mala. Sa'aatii 2 walakkaa isiniin jedhee malee sa'aatii 4 walakkaa ta'uu danda'a. Rakkoon qabu. Gara kootiin sagantaa. Khairan galatoomaa ulfaadhaa ibsa hundayyuu gootaniittu. Keessan hin jirtu ustaazii. Neetwoorkiidha moo? Nagaa musa Ni galee. jirti ni jirti ni jirti. Okay. Baabaa ni jirti. Amma hin jira amma hin jira. Badee. Ayyee baarakallahu fiikum. Nu biratti wanni gargaarsa godhameef tokko hin jiru. Yaalleetu waan xiqqoo wayii goone suni waan misaallee nama nyaachiftuu miti. Li'annahu yeroo sanatti sagantaa biraa hedduu irra ture waan taateef namoonnis lukatti dadhabanii jennaan adda dhiifnee istii warra kaan biratti wayya jenneeni. Kanaaf obboleewwan keenya inshaallah waan dandeenyuun obboleettii keenya bira har'arraa kaanee sa'a kanarraa kaaneedhaa jalqabna. Osoo hin jalqabiin qofa amaanaa namni itti himate tokko asirratti ergaa dabarfadha dhiifama naa gootani. Warri Riyaad keessa jirtan guyyaa jimaata dhuftu galgala majlisni Oromiyaa pirezidaantiin gaafa jimaataan dhufanii Ustaaz Sheekh Muhammad Hamiddiin gamanumaan gara wanni itti haa dabarru baarakallahu fiikum gara gargaarsaatti haa dabarru insha Allahu ta'ala. Ayyee. Obboleewwan Akkaawuntiin Oromoo qophaa'eera Mubaarak. Ustaazotaaf dabaree dabareen kenna gaa. Ustaazonni inshallah. Waan jiru itti deemna. Warri giiftii qabdanu rakkoon qabu asaanti suma irratti kennanu. Warri giiftii kennuu barbaaddani maallaqa galchuun isinii hin taane giiftii keessa qabdanu rakkoon qabu asaantiidhuma gattuqaati. Lakkoofsaan ittiin baname narra ittiin banadhe narra cufate jedhe iimeeliin immoo tun na dide kanaafuu bilaasha. Warri giiftii qabdan rakkoon qabu footoo kaasee akka Ahmadiin gaddaa agarsiisa. Manumatti kennaa. Manumatti kennaati. Otuma ustaazonni jiranuu screenshot godhetanii asirratti sin agarsiisa rakkoon qabu. Manumatti kennaafi. Warri giiftii keessaa qabdan vaariyaalii illee ol kaasa waan ta'eef tiktookiin joottooniidha. Joottoonii ol taphatanii beektanu. Waa barbaada. Anaan kenninaa. Obboleettii keenya yeroo kennitan manumatti kennitu. Screenshot godheen fakkeenyaaf amma akka kanaa maddiin hin gaddaa jechuudha. Screenshot godhee macarashaarra birrii mana qabdii jennaa. Warri giiftii qabdan manumatti kenna.